Ashama arkafuni orduftoota fi kabajamtoota Raahel Tajii akkam jirtu ani jira fayyaa kiyyaa isin akkamiin isin jedha nageenyif jaalalli bakka jirtan hundattuu isiniif haa baay'atu akkuma beekamu kan viidiyoo kutaa tokkoffaa isinii gadhiiseen ture kutaa lammaffaa har'aan isinii gadhiisa jedheen ture qorichaan asirratti suuraa qorichaan isinii gadhiisan jedheeyyu kanaaf ka viidiyoon kiyyaa itti fufee jiran isiniin jedha. Kanaaf warri gaafii gaafattan warri lakkoofsa achi jala naa godheettan lakkoofsa achi jala godheera rakkoon qabu warri hin arginis achi jala fudhachuu dandeechu kun immoo warra Yemen keessa jiranii fi warra biyya biraa asirra suuraa isaa screenshot godhaati itti agarsiisaa yoo mana qorichaa jiraate biyya jirtanitti gaafadhaati akkatti dhiiga laalamaniiti fudhatu malee akkanumatti lafa kaanii fudhatanii kanaaf warri fudhachuu barbaadan ammas dhaqxanii doktora gaafattanii yoo farmaasirree jiraate jechuudha doktora san dhaqxanii doktora gaafattanii wanni kun akkana jettanii malee akkanuma lafa kaatanii fudhatina ammas irra deebi'een isin jedha maaliif birrii baay'eedhaan qorichi kun kan bitamu wannoon isaa kana kan ittiin laalamnirre wannoon isaa Wuddiidha jechuudha maallaqni isaa maallaqa xiqqaa seenaa gizee takka fudhachuuf doolaara 120 faa nama barbaachisa. Isiniin jedha hordoftoonni kabajamtoonni kiyyaa akkana fakkaataan isiniin jedha kanaaf akkuma agartanii fuulli kiyyaa amma baay'ee itti bareedee jira. Kanaaf unoo akkana duraa fi amma gargar jira jechuudha. Akkuma agartan amma qulqulluudha jechuudha. Fuula kiyya viidiyoo dura eegale san irratti yoo laaltanii fuulli kiyyaa fi viidiyoon ammaati fi viidiyoon dura fuulli kiyya wal fakkaataa jechuudha. Ani amma sa'aatii kanatti meekaappii minamina fayyadamaan jiru. Dulirree baay'ee fayyadamu. Feerii bichaan dibadhaa isaa ofirraa dhaabee jira. Akkam yoo aflaan jiraate yookiin sagantaan jiraate kuulii fi lippistikii bichaan dibadha. Maaliifin duraayyuu omaan dibatiniidhaan. Keessi kiyya fuulli kiyya immoo ofuma isaatiif duhuunii yookiin immoo dibatama ofiisaa qabaa jechuudha. Ofumaan amma ani dibadheen jiru sa'aatii kanatti akka saamunaan dhiqadheettan taa'aa jira. Kanaaf warreen akkanaa kun waa diddibachuun isinirraan iyyuu keessattuu warri shamarranii sirriitti na dhageeffadha warri biyya biraa jettan. Maaliifiin wanni isaan dibatan kireema kaatiriinaa inni yeroo duraatiif fuula namaa kana xinneechee bareechee addeechee achiin booda bakka agartanii mati qixxaa gubataa asiin ni addaataa asiin ni gurraachaa asiin ni gurraachaa asiin ni addaata fuul keessanii kaatiriinaa qibaatii kaatiriinaa kireema feezaa kireema warreen tokkomamaa inni dorbamantii kan jedhamu kana hin dibatiin shamarran dhugaadha yeroo duraatiif daa'ima xiqqoo nama fakkeechaa fuula kana bareechaa kanaaf inni immoo nuuf hin ta'u warra adiidhaaf malee keessattuu warra mana madaamii hojjettan yookiin immoo nadaafa namni hundumtuu nadaafaadhuma dalagaa jira biyya feetoo ta'e garuu agartanii foolii kilooreeksiti jira dafqatu jira kiichinii seenuu jira kana olaaltan baay'ee rakkisaadha amma ijoollee baay'een bakka hin danda'an wannoora dhiyaachuu maqaasaa fiiltara malee tiiktookirra taa'uu hin danda'an shamarran baay'een gar malee inni leesh dibannaarraa ani garuu dibannaa sanirraa miti nyaatarraa ilaalama nyaatarraa wannoorraa jechuudha qaama kiyya keessaa malee amma kireemota kana takkaan umurii kiyyatti ofiin tuqeen beeku garuu wantoonni kana fidan doktoratu naan jedhe ani hin beeku doktorri kana fayyadamtee if fayyadamne kana fayyadamtee if fayyadamne maalidhaa sitti keeree omaanu akkamatti lafaa ka'ee gizeen barbarree nyaadhu fi gizeen zayita nyaadhu natti ka'an jedheen kanarraa kan ka'e dhiiga kiyya fudhatee laalee akkasitti qoricha kana na heeyyaman isin immoo baay'een isaanii ijoollee biyya arabaa oduu agartanii asitti amma nu biratti durarraa kaasee warri asirra turantu nutti himee tureyyuu agartan kan akka kaatiriinaa kireemii yoo yaadata sirriitti warra asirratti dhageeffattan qalbifadha keessattuu ijoolleen biyya biraa jirtan baay'een isaanii bakka adiidhuma wal fakkaataadha fuulli isaanii yoo qaama isaanii keessa akkana bante qaamni isaanii gurraacha akka agartan laala qaamni kiyyaa amma keessi isaa adiidha fuulli kiyya immoo gurraacha leesh ani qaama kiyyaa fuula kiyyatu gurraacha isaan garuu fuula isaaniitirra qaama isaanii harka isaanii kanaaf harki kiyyaa fi fuulli kiyyaa akkuma agartan wal fakkaataadha jechuudha maaliif wanni hin dibadhe namoota sangin
kanaa isaaniititu addaata keessi isaanii immoo ni gurraacha akkuma agartanii akkasuma isin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa keessattuu shamarraniif ergaan kun shamarranii fi warra dhiiratirra obboleeyyaa warra qabdanitti himuu dandeessu kireema of eeggadha kireema dibatina wanni dibatan baay'ee jira warri wannoo taatan nyaata dalagdan warri keessaa hin ta'in wannoon kun immoo maqaasaa kanasitti nama yaa'ammoo sababa YouTube doktora eenyutiyyuu qoy YouTube san maqaasaa isinitti himan irraafadhe baay'ee doktora cimaadha hormoon irraa kan ka'edha hormoon irraa daddafeetan wannoon kun fuula bichaatti yaa'u se'in kan qaama keenya keessaa yaa'u kun finniisa bichaa miti anama yeroodhaan dhiigaa ture yeroo san finniisa qofa oduun taane mataan keenya kunirree akka dafee aarra'u godha qaama keessoo ta'e garuu kan kireemaa yoo ta'e immoo kanuma bichaa waan dibattan isinii kennu kuni kan uumamaan qaama keenya keessatti qibaatiin kuufamee yeroo immoo deddeebisnee waan qibaatii irratti nyaannu kan namatti caalu jechuudha nama fakkeenya yeroo ndahee ciisu san akkuma beekamu aadaa biyya keenyatiin marqaa dhadhaadhaan nyaannaa muuqisee dhadhaadhaan dhugaa turree dammillee keessa irraa dahee ciisee jechuudha dahee kanan baay'ee natti baay'atee ture yoo yaadattan yeroof narraa badee yeroo ndahee hanga baatii torbaa minamna kana narraa badee garuu saniin booda nitti deebi'e maaliifin bakka keessattuu Itoophiyaa galee foonfaa nyaannan baay'ee natti cime kanaaf wanti kun waan qaama keessaa hoo ta'e qorichaan laalamee hormoonidha fuula keechan bichaa oduun ta'e mataa keessanirree daddafeet bakka baay'ina harrii daddafee kaata harrii mataa keessan keessaa jechuudha kanaaf warri fuularraa isin bee harriin illee isin baay'ate dirqama dhiiga keenya nuraalee akkas jedhaati qorichan ani isinii maxxansu kana akkuma agartan kun isinii maxxansee jira qoricha kana sirriitti irraa screenshot godhadhaati doktoratti agarsiisa kana akkas jedhaati itti maadha fuula kiyya kan ammaatiif kan dura wal biratti ilaaluu dandeechuu jechuudha. Jettanii lafa kaatanii qoricha kireema dibatiin ala warri immoo sirma kireema hin eegaliin zabaadii dibadhaa ijoolleen baay'een keessan zabaadii dibadhaati gizee nyaata hojjettan zabaadii dibadhaa saniin booda immoo akkam gootu erga yoo dhiqattan wannoo doof saamunaa doofii adiisan gosa lama jira wannoo fi roozii fi adiidha keessaa doof adiisanii fi vaaziliinii galgala fuula keessan erga qulqulleessitanii booda vaaziliinii dibadhaa ganamas ka'aatii dhiqadhaadha jechuudha. Maaliif kana fayyadamaa ture ani qoricha gizee fudhadhu san waan naa barreeffame jechuudha achirratti naa barreessanii naa kennanii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya keessattuu warri Yemen keessa jirtan baay'ee salphaadha lakkoofsi na bira jira arabiffaan barreeffamee na bira jira biizines kaardii isaanii jira suuraa kaasee tanan isinii postotaa jechuudha bakka ani isinitti himu hin beeku dhugaa fuula kiyya kanaaf akkamitti akka cinqame bakka gadi bee YouTube dalaguun na jibbisiise tinan mana taa'aa ture maaliifin gizee tokko akkam isiniin jedhu nama jibbisiisa bakka fuulli kiyya akkamileetti yaa'an umurii guutuu yoo finniisni kunillee dhaabbate fuulli kiyya akkasumatti busaa'ee hafassee waaqayyo agalatomu kun akkuma agartan kan fuulli kiyya qulqulluudha jechuudha agartani una amma qulqullateera garuu bootanni gadhiise suni ni jira ani waan didibadhu amma zabaadillee akka nama dindibadhu amma dhiise zabaadillee dindibadhu bakka afuma isaati maal akka ta'u laalee ani garuu isaan baatii 7 fudhadhu jedhani ani baatii 4 bicha fudhadheetinan dadhabe coggaarraa gar malee coggaarraan kiyya luqqaa waan ta'eef deebi'ee tinan wannoo ka'ee X-ray laalame coggaarraan kee hubame nan gidduun dhaabe maal ta'ee dheetan gizee tokko nama tokko garaa bokoksa ana baay'ee garaa kiyya naaf ufaa ture yeroo qoricha isa fudhadhu sababa kana dheetinan addaan kute yoo inni immoo asiin badu baate akkasuma turee natti deebi'u taate walumatti fufeetinan hanga naa katabame isaan baatii 7 fiixaa jechuudha isinillee yoo eegaltan addaan hin kutiina yeroo tokko maallaqnis dhabamuu danda'a ani garuu sababa maallaqaatiin osoo hin taane coggaarraa kiyya na dhukkubaa garaan kiyya na bukukaa bakka garaan kiyya duu agartan yeroo sani nama bira deemuu hin danda'u tokkoffaa aduurran deemin jedhanii ibidda bira dhaquun hin danda'amu jedhanii ani garuu fudhachaatuman nyaata hojjechaa bishaan gar malee dhugu jedhanii bishaan
baay'een dhuga bishaan gar malee dhuga nyaatarra bishaantu si eeyyamamaa jechuudha. Waan qibaatii qabu yeroo san nyaadhuun ture kan akka foonii kana asiira alaa bira bitamu kana agartanii juusii alarraa bitamu kana dhuguu peepsiin dhuguu waan sukkaara qabu sirumaa barbarree sukkaara waan zayitii qabudha kana nyaachaan turre wannoo bichaa nyaadha salaaxaa fi shafuuta yoo wannoon hin jirre shafuutiin hin jirre irbaata kiyya kudaama yookiin kobzii asmara yookiin qamadii diimaa jechuudha daabboo isaatiin wannoo wajjiniin haqiina yookiin zabaadii wajjiniin bohaatee afuriif boy nyaachaa ture. Garuu baay'ee huqqatudha ani waan tokko inni irranne akka duraanii sanii muti qaamni kiyya duraan baay'ee wannoo tureeyyuu duhuunii ture gadi bu'een isiniin jedhaa hordoftoota kabajamtoota kiyya kanaaf viidiyoo lamaffaa kanaan waraabe akkuma hin jedhe ka kireemota dibattan eeggadha dhugaadha kireemiin gisee dura dibatan baay'ee nama baay'eetu dibachaa ture dammoo kan kireema kaatiriinaa sanii namatti yaasee isinirraa illee hin bahu jechuudha. Erga finnisni sun bahe deebi'eet finnisni san erga badee irree qoricha fudhatanii irree maadaatii ta'a jechuudha. Ijoollee baay'een adii ta'an kireema dibatu. Kanaaf eeggadhaadhaan jedha. Tokkoffaa immoo harka kana nama gurraachechaa yaani baqa dhalaalee kireema dibatan kanaan isaan agartaa jechuudha. Yoo harka akkatti dibatan kana keessa seenuun kuni wannoo fakkaata jechuudha. Eelee sibiilaa cilee fakkaata. Kuni jechuudha. Dubartoota kireema dibatan harka isaanii kanarratti ilaallaa jechuudha. Kun ni gurraachaa. Kuni isaanii gurraachaa fuulli isaanii adii. Kanaaf yeroo baay'ee wanta akkasii sun ani garuu dibadheeti moti kanan beeku ani doktoratu natti hime. Inni sin jira waanan dhagee tokkorraa waanan beeku tokkorraan isin hiree kanaaf ijoollee shamarranii fakka yaani normali yaani agartanii nature giftii keenya kan rabbi nu kennaa uumamaa keenyan yoo deemne namatti tola jechuudha. Yaani sagantaa oo qabaattan rakkoon qabu maakiyaaja warri jaalattan dibadha garuu kireemota dibatan. Namni baay'een kireema san yoo dhiisee guyyaa lama deemte beekuu hin dandeechu dubartii san. Kireema san dhiisnaan abadan beekuu hin dandeechu. Fuulli isaanii namatti ulfaata jechuudha. Fuula kalee argitee fi fuulli amma argitu qixaamuuti. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kiyya yeroo baay'ee waanuma harka keenyan balleechinee ganaa TikTok irra filtara malee yookiin viidiyoo irra filtara malee taa'uu kan hin dandeenye baay'ee jira jechuudha. Sababa fuula kanaatiif kanaaf dullumas ta'e dargaggummaas ta'e bareedinas ta'e hundumaa kanuma rabbi nu kenne san qabannee namtolchee fuula xiqqeechennee baatii 2-3 yoo fudhanne saniif gadi dullatti warra faranjii fakkaannaa gimmaashni keenya kun immoo eelee qixxaa karaa tokkoon fuulli ibidditti baay'atee karaa tokkoon ibidditti xiqqaate fakkaannee deemurra akkasni isin jedha yoon balleeche dhiifama garuu wantoota akkana kana doktora kanarraan dhageeffadhe warri bilbila isaa barbaadan suuraa kaasetan arabiffaan barreeffameera. Suuraa kaasee viidiyoo isa ittaanutti isinii dabarsa. Viidiyoon kiyyaa fi sagantaan kiyya akkuma agartanikaa sagantaa bareedaa fi barumsa qabu. Kanaaf waanan dhageerraa yookiin immoo waanan dhagee waanan ijaan argeerraa jechuudha. Zim jedhee lafarraa ka'ee jechuudha. Kuni waanan arge shaakalee namni tokko shaakalee piraaktikaalii tiyoorii qofa oduun ta'een piraaktikaalidhaan waanan argee jechuudha. Kanaaf ekspiriyaansiin qabu isinii dabarsee jira. Warri immoo barbaadan informationii gaas isinii kenneera natti fakkaata. Kanaaf informationiin kun gahaa moti kan biraa barbaannaa additional informationii barbaanna warra jettaniif rakkoon qabu. Viidiyoo biraat irratti isiniif waraaba. Kanaaf viidiyoo biraatii fi sagantaa biraatiin sagantaaleen kiyya baay'eedha waan ta'eef viidiyoo biraatii fi sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti fayyaanaa ta'a galatoomaa horaa bulaa deebina isiniin jedha.